درسي دمفا برنوتا سيرة. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برنوتا سيرة متدرين كينيارا غزوة بني قريظة. دولا بني قريظة كان جدامتا رسول ربي عليه الصلاة والسلام دولا كندك طمراني achi deebi'anii meeshaa lafa kaa'atanii osoo isaan dhiqachuutti jiranii mana ummi salamaa radiyallahu anhaatti jibriil alayhi salaam dhufee ka'ii jedheeni ergamaa rabbii waame bani qurayzaatti duullaa ka'ii jedheeni ani fuuldura keen deema dhaqeen jaraa urgufa sodaa qalbii jaraa keessan buusaa jedhee garee malaayikaa yookiin warra ajjabee deemu malaayikaa warra ajjabee deemu qabatee qajeele جبريل عليه السلام رسول ربي عليه الصلاة والسلام أمتت بيكسيسا قدن نمنينا دقه في نمنينا فججمو أصري بني قريزات ملأ كان سلاني أتشتريك تاني ملأ كان سلاني جده مدينة الرتي عبد الله بن أم مكتوم إمام قديوكين اتكني على بالي دافكني غري وجنين درابوسي غراجرات إرك jarri kun gaafa dhaqanii achi gahan kan yahudonni bani quraydaan ergamaa rabbii arrabsan dhagahanii muslimoonni gara jaraatti egaa haalli kun irraa argame muslimoonni bahuudhaaf daddafanii gariin jaraa karaarratti asrii salaatanii gariin jaraa immoo bani quraydaa gahanii salaatan rasuulli rabbii alayhi salaatu wassalaam muhaajirootaa fi ansaarota kana walitti qabanii deemanii dhaqanii bakka يعني بشان أنا جدمت برا يعني بيري أنا جدمت برا قبة ربين قلبي يهودة بني قريظة كان كيستي صداقات ديسي إرجما ربي سمو اتمرسني إجارس جغلو في كيسة قداني بهاني لولون دندين بهاني لولا بنون دندين إرجما ربي مسلموتا وجنين اتمرسني جرى قبان إيجا جري marsanii jara eeguu jalqabanii kaasee gaafa yeroon itti dheeratu warra duraan waliigaltee godhanii wajjin jiraataaran mariisisuudhaaf barbaadan kana jechuun gariin isaanii yahudonni kun banii yani khazraji wajjinidha khazraji wajjin waliigaltee qabu gariin isaanii awus warra jedhamanii wajjin waliigaltee qabu xulafaa walii yookiin gosa galaa walii jedhamu jarri kun jechuudha yookiin warra walii wajjiniin jiraannee waltumsina jedhanii duraa wajjin jiran turan egaan amma warra wajjin jiran kana mariisisuu barbaadan jara keessaa warra khazrajis ta'e warri awus muslima ta'anii jiru gariin isaanii mushrika ta'anii keessaa yoo hafanis yahudonni hundumtuu fira muslimoota keessaa qabu jechuudha akkasitti taanaan maaliif warri kaanii bani qurayzaa wajjiniin jira warri kaan ammoo bani nadiir qaynuqaa warra kanaa wajjiniin jiru jechuudha ergamaa rabbii akkasaan warra kana keessaa nam tokko erganii fi jannaan wajjin mariyatan barbaadanii rasuulli rabbii alayhi salaatu wassalaam abaa lubaabaa nama jedhamu erganiif gaafa isa argan warri dhiiraas dubartoonnis ijoollonnis baay'ee itti boohanii mariisisanii maal gochuu qabnaa murtii nabi muhammad jala qubachuu qabnaa isa jala buluu qabna waan nutti murteessite nutti murteessi jennee of kennuu qabnaa jennaan eeyyee jedheeni abii lubaabaan iccitii baase kana gidduutti abaa lubaabaan jechuudha yoo murtii isaa jala bultan yoo waan barbaade nutti murteessii jettanii isa jala bultan isin ajjeesa qalee isin fixaa jedheeniin isa kana gaa afaaniin hin dubbanne mallattoo harka isaatiin mallattoo godhee isin qalu jedhee itti agarsiise jechuudha akka morma keessan isin kutu yookiin isin ajjeesu jechuu itti hime sana booda akka waan hin taane hojjete baree yookiin akka iccitii baase yookiin akka khiyaanaa hojjete baree abii lubaabaan masjida ergamaa rabbiitti qajeelee funyoodhaan utubaa masjidaatti ofidhe ergamaa rabbii malee namni asirraa na hiiku hin jiru jedhee kakate oduun kun gaafa ergamaa rabbii bira gahu eega ofiisaa eega akkas ta'e egaa dhimma isaati akka jechuuti otuu natti dhufee dhiifama akkan kadhuuf barbaadeera ta'e araaraman hin kadhaaf hin ture amma immoo achuma taa'a amma rabbi murtii isaa buusutti jedhanii dhiisaniin waa'ee nabii lubaabaa akkasi egaan bani quraydaan
itti marfamtee qabamtee jirti iddoo dhaqxuun qabdu gaafa yeroon isaa dheeratu hamileen isaanii cabee naannoo guyyaa 15 eega turanii booda murtiidhuma Nabi Muhammad waan barbaade nutti murteessuu jedhanii murteessan. San booda dhiira jaraas hidhee dubartoota isaanii fi ilmaan isaanii immoo iddoo biraa kaa'ee jennaani Bani Qurayzaadhaaf warri wajjiniin jiraataa ture warra Awus jedhamanidha. Ansaarota keessaa warra Awus jedhamtu wajjin jiraataa ture. Jarri kun maal barbaadanii warra Bani Qurayzaa kana ergamaa Rabbii dhiifama godhiifi yookiin ammoo waan gaarii itti oolii jedhan. Sababiin isaatis warra Khazrajtu gaafa jalqabaa Bani Qaynuqaa warra jedhamtu Yahudaa warra Bani Qaynuqaa jedhamtuuf akkasuma gargaarsa godhanii turan. Kanaaf warra kanaafis yaada gaarii godhiif ergamaa Rabbii jedhanii irra barbaadan. San booda ergamaan Rabbii gaaffii jara gaafate isin keessaa nam tokko jedhe si warra Awus jedhamu kana keessaa nam tokko murtii irratti dabarsu isinii ta'anni kun jedheeniin murtii san ofii koo dabarsu tun ta'e isin warri waliigalteenii wajjin jiraachaa turtan kana keessaa nam tokko murtii irratti dabarsu isinii ta'a jennaan tole jedhanii jaallatanii gaafa sanagaa kan murtii akkatti kennu barbaadame warra Awus irraa Sa'ad ibn Mu'aaztu murtii kennii jedhameeni jarris jaallatan. Sa'ad ibn Mu'aaz kun ammoo waraanameetu gaafa lola Kandaqi gaafa lola Ahzaab jechuudha. Gaafa sana harka isaa keessa waraanamee masjida keessa jira. Inni Madiinaan jira ture sababa madaa kanaatiif. Achi booda hin waamame harree irratti fe'anii fidan. Gaafa ergamaa Rabbiitti ni dhiyaatu ka'a caalaa keessan fardarraa gadi buusa jedhanii fardarraa gadi buusanii itti marsanii akka inni murtii kennuuf gaafatanii tola nuti waliigalteedhaan wajjin jiraachaa turre gosa galaa keessanii nuti waan gaarii nuuf yaadii jedhanii itti dubbatan Sa'ad kanatti warri Yahudaa Bani Qurayzaan kun. San booda Sa'ad callisee jaratti dubbachuu didee yeroo dheeraa ture. Gaafa jarri dubbii baay'isanu maal jedheen harragaa waa'ee Rabbii keessatti Sa'ad namni maallaan jedha waan jedhamu yaadu murtii Rabbii dabarsaa jedheettime. Gaafa kana dhagahan baay'ee sodaatanii iyyani. Sa'ad jarri kun murtii kee jala waan barbaadde akka itti murteessitu jaallataniiru ati waan barbaadde itti murteessi jedhameeni Sa'adiin. Sana booda maal murteesse Sa'ad warri dhiiraa akka ajjeefaman dubartoonni ijoollonni akka booji'aman qabeenyi isaanii akka muslimootaaf hiramu murteesse Sa'ad. Sana booda gaa Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam murtii Rabbiin samii torbaa olii murteessite jedhaniini. Murtiin Sa'ad murteesse kun yaadaan jallisee utuu hin taane seera Yahudaa keessatti akkasitti murtaa'ee jira. Garuu irra salphaadha inni kunii jedhu. Inni kun irra salphaadha jedhu. Kanumarra faana eegaa murtiin Sa'ad murtaa'ee darbee booda Yahudonni Bani Qurayzaan kun gara Madiinaatti oofamanii mana Bintul Haaris jedhamtutti dubartii Bani Najjaar irraa taate tokko mana isheetti hidhame geeffamee Yahudonni warri dhiiraa kun warri Bani Qurayzaa irraa ta'an achitti hidhamanii booda gabaa Madiinaa keessatti boolli qotamee boolla sanatti garee gareedhaan geeffamanii achitti mormi isaanii irraa rukutamaa ture. Baay'inni namoota kanaa gara nama 400 ta'u gariin ammoo 600 hanga 700 ta'uu jedha. Jirattii kanaa wajjiniin ajjeefame Huyayy ibn Akhtab kan jedhamu. Huyayy ibn Akhtab kuni warra Bani Nadiir jedhamtu Yahudaa Bani Nadiir jedhamtuuf dura bu'aa ture. Yahudota nama 20 Yahudota keessaa kan Qurayshotaa fi Ghaxfaaniin akka isaan duula Ahzaab irratti dhufanii yookiin lola Khandaq irratti dhufanii ummata Madiinaa barbadeessaniif warra nama kakaasaa ture keessaa isa tokko. Bani Qurayzaatti kan inni dhufeef akka isaan waadaa diigan barbaadee dhufe waadaa diigsisee achi booda jara wajjiniin ture hanga xumuraatti gatii kanaatiif jara wajjin ajjeefame. Gaafa inni dhufee waadaa diigsisu sana nu wajjiniin taataa jedhaniin wanti na mudate si mudata wanti nu mudatu siyaa mudatu akkuma waadaa nu diigsisetti nu wajjin turi jedhaniini waadaa galee wajjin ture innis ajjeefame jechuudha. Maaliif amma kan balaan itti bu'aa jiru Yahudaa Bani Qurayzaadha. Yahudaa Bani Nadiir duraan ari'amtee baate
inni kun immoo itti gaafatamaa jiraati dhufee Yahudaan Banii Qurayzaan akkasiin waadaa diigduu kakaasaa ture gatii kanaa isaanii wajjin ajjeefame. Banii Qurayzaa keessaa namoonni muraasni utuu murtiin du'aa ittiin dabarfamin dura namni muraasni asallamanii turanii. Warra Awus kana keessaa namni gariin ergamaa Rabbii nuu kenni warra kana keessaa kennaa nuu kenni jedhanii gaggaafatanii kennaa kenneefii jennaan namoonni muraasni asallame. Gaafa sana dubartii tokko ni ajjeefamte dubartiin tokko dubartii jaraa keessaa. Sababiin isaatis nama Khallaad ibn Suweyd jedhamu tokko dhagaatti darbattee ajjeefte, gubbaadhaa dhagaatti gadhiiftee ajjeefte. Qabeenyi isaanii, meeshaan isaanii wanti isaan qaban irraa fuudhame. 500 seefii, 300 kombortaa, 2,000 eeboo, 500 gaachana, meeshaa baay'eetu achi keessaa fuudhame, qodaan akkasumas gaalaa fi re'ee hedduutu isaan irraa fuudhame. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam qabeenya kana keessaa harka 5 keessaa tokko fuudhee sahabotaa kenne. Waan hafe ammoo waan booji'amee hafe kana keessaa ni fuudhee kenne. Hirmaata waan hiramuu qabu dhiira nama miilaan loleef hixaa tokko kenne. Warra fardaa loleef immoo hixaa 3 kenne. Hixaa tokko kan namaa, hixaa 2 kan fardaa kennee fi haala kanaan qoode. Booji'amtoonni dubartoota ammoo ijoolleen dubartoonni warri booji'aman ammoo gurguramaniitu meeshaan ittiin bitame gurguraman jarri. Ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam jara keessaa dubartii Rayhaanaa binti Zayd ibn Amr jedhamtu tokko keessaa fudhate. Isii kana garbummaa isiitiin tursiisee wajjin jiraate jedhama yookiin immoo hattaqee fuudhee haadha manaa godhatee jedhu. Achi booda hajjatul wadaa'ii booda duute isheenii jedhu. Asitti wanti hubatamuu qabu Yahudonni gosa 3tu Madiinaan keessa turanii. Tokko Banii Qaynuqaa. Warri Banii Qaynuqaa jedhaman kun gaafa isaanii waadaa galan diigan, waadaa galan gaafa Badrii gaafa isaan waadaa galan isaan diiganii jennaan isaan ari'ee biyya Shaamitti baqatanii jarri sun. Eenyu Banii Qaynuqaa jalqaba irratti. Lammata irratti Banii Nadiir. Banii Nadiir gariin isaanii Kaybaritti godaananii gariin isaanii ammoo Shaamitti godaanan, Adriyaa Shaamitti godaanan jechaadha. Yahudaa Banii Qurayzaan ammoo dhiirri isaanii hin fixame. Dubartootaaf ijoolleen hin booji'aman qabeenyi isaanii sirraa fuudhame. Jarri kun hin fixamanii malee hin godaanne jechuudha. Egaa gaafa sagantaanii asirratti waan isaan irratti raawwatame irratti darsii darbe keessatti ifaa miti waan tureef hin irra deebi'e waa'ee kana. Gaafa yaanni Qurayzaadhaa xumuramu, yaanni Banii Qurayzaa xumuramnaan Sa'ad ibn Mu'aaz du'aayinsaa taqabbalame madaa'ee ciisaa jira ture. Kan inni kadhates yaa Rabbi yoo Qurayshotaan loluun hafe ganaa Qurayshoonni lolamti yoo ta'e yaa Rabbi lubbuu koo jiraachisi nan ajjeesini yoo jarri immoo lolli isaanii dhumeera ta'e kanumaan na ajjeesi jedhee Rabbiin kadhatee ture. Yaada Qurayzaas immoo Qurayzaa irratti wanti murtaa'u argu malee yaa Rabbi nan ajjeesin murtii irratti darbeenaan na gammachiisi na ajjeesi jedhee kadhatee ture. Amma gaa yaada hunduu xumuramnaan Rabbi du'aayinsaa taqabbalame. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam Sa'ad ibn Mu'aaz kanaaf goojjoo masjida keessatti ijaaranii dunkana achi keessatti ijaaranii deddeebi'anii gaafachuuf turan. Booda madaansaa xaaxa'ee yookiin dhoohee dhiigni dhangala'ee sababa kanaatiin du'e. Malaayikaan janaazaa isaa muslimootaa wajjin baatte arshiin Rabbii sababa du'a isaatiif socho'ee jedhu Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Abii Lubaabaan inni jalqabaa jara mariisisuudhaaf deeme sun masjida keessatti ofidhee naannoo guyyaa 6 ture yookiin halkan 6 ture. Haati manaa isaa dhuftee yeroo salaataa qofa irraa hiiktee achii booda salaata isaa salaatee deebi'ee ammas ofidha. Otuu kanatti jiru toobaa isaa Rabbiin taqabbale. Akka inni taqabbale ergamaa Rabbiitti himame otuu inni mana Salamaa jiru. San booda ittiin jara gammachiisee namni isa hiikuuf gaafatti fiigan
ergamaa rabbii malee namni biraan nan hiikuu jedhe san booda rasuulli rabbii alayhi salaatu wassalaam salaata fajriitiif dhufanii isa hiikanii jecha. Booda lola banii Quraydaa kanaati hojiiwwan garagaraa hedduutu hojjetame. Hojiiwwan garagaraa hojjetame keessaa inni tokko nama Abii Raafi' Sallaam ibnu Abil Haqiiq jedhamutu ajjeefame. Namichi kun daldala yookiin sooressa fi dura taa'aa Yahudaa Khaybar jiraatan ture. Akkasumas warra diinummaa yookiin warra duula Ahzaab irratti nama kakaasaa ture keessaa isa tokko. Musliimoonni duula Ahzaabii fi ajjeechota amanii duula Banii Quraydaa irraa gaafa xumuran namni 5 warra Khazraj jedhamanirraa namni 5 waadaa of qaban. Maaliif of qabani jennaani kabaja argachuu barbaadanii ittiin sadarkaa argachuu barbaadaniiti. Maaliif yoo jedhame Awus warra jedhamanirraa ansaarota warra Awus jedhamanirraa namni ta'e Ka'ab ibn Ashraf ajjeesee ture yaani namoonni murtaahan yaani of qabanii ergamaan rabbii eenyutu namicha kana narraa ajjeeseenaan dhaqanii ajjeesanii turan warri kun Awusi. Amma immoo warra Khazrajtu Abii Raafi' nama jedhamu kana ajjeesuudhaaf ka'ani. Namichi kun hammeenyi isaa guddaadha sooressa waan baay'ee godha waan ta'eef jechuudha. Jarri kun dhaqanii jogola Khaybaraa qaqqabanii jogola Khaybaraa gahan. Jogola Khaybar gaafa gahan ajajaan isaanii Abdallah ibn Atiq jedhama. Bakka keessan qabadhaa as turaa jedheen ani nan deema dhaqeetan dhokadheen seenaa tarii ol seenuun kommalaa jedhee dubbate. Achi booda akka nama seenuu barbaadu deemee dhufee ulaatti dhiyaatee kee achi garagalee akka nama mana fincaanii yookiin fincaan bahuu achi deebi'ee ture. Namichinni ulaa cufu maal jedhaanii itti lallabeetu yaa Abdallah jedheen yoo seenuu barbaadda ta'e seeni ani ulaa cufuun barbaadaa jedhaan. Amma gaa mana Abii Raafi' deemanii inni sooressaa gibbii guddaa qaba gibbii isaa bira gahanii yookiin dallaa mana isaa bira gahaniitu akka nama ol seenuudhaaf dhufee fakkaatee achi deebi'ee tammoo ture. Gaafa kana namichinni ulaa cufuu barbaadu seeni oli ulaa cufuufi jedhee waame. Abdallah ibn Atiq seene dhaqee dhokate amma namni rafutti eege. Qulfii ittiin manni cufamu fortuu manni ittiin cufamu fudhate ulaa banee gadhiise yoo baqachuu barbaade akka isaa mijaa'uuf. San booda gara mana Abii Raafi' yookiin gola Abii Raafi'itti siqe. Amma dhaqee achi keessa ol siquun ulaa karaa alaatiin banee ol galee keessaan immoo ofitti cufa akka namni karaa duubaatiin dhufee san qaqqabneef. Otoo akkas godhuu dhaqee Abii Raafi' bakka inni ciisaa jiru bira gahe. Yeroo kana Abii Raafi' kun dukkana keessa maatii isaa gidduu ciisa ture. Eessa akka inni jiru hin beeku. Sagalee isaa ol kaasee yaa Abaa Raafi' jedhee waame. Abaa Raafi' achi gidduudhaa eenyu kun jedheen sagalee isaa dhaggeeffatee kallattii sagalee isaatti hiixatee seefiidhaan dhahe. Waan inni ta'e hin barree rukuttaan isaa kun wayirras hin geenye ni bahee xinnoo achi bahee achi as deebi'ee akka nama isaaf birmatuu fakkaatee maal sagalee nama dhagaame yaa Abaa Raafi' gaafa inni jedhu inni maal jedhaa haati keetti balaana bu'u namicha ta'e tokkotu seefiidhaan na rukute asirraa jedheen. Ammas iddoo sagalee isaa laalee rukuttaa lammaffaa rukutee gadi ciibsee garuun ajjeesse. Seefii garaa isaarra kaa'ee gara dugdaatti gadi cabse dugda isaatti gadi muree ajjeese. San booda ulaa banee bahe. Halkan gaafa sanaa ji'a ture. Ijji Abdallah ibn Atiq kun xinnoo badaan argituuf ture. Akka waan darajaarraa gadi lafatti dhiyaate se'ee utuu hin beekin achirraa kallattii malee irraa bu'ee darajaarraa gadi bu'ee miilli isaa cabe. Miila isaa marata ofirraa fuudhee ittiin hidhatee dhokatee ulaa jala hamma indaanqoon iyyitutti eege. Gaafa indaanqoon iyyitu warri nama du'e beeksisan dallaa yaabbatanii beeksisuu jalqaban. Maal jedhan Abaa Raafi' taajirrii warra Hijaaz daldalaan yookiin sooressi warra Hijaazii du'eeraa jechuu beeksisan egaa. Awaajii baasan jechuudha akkasitti. San booda Abdallah ibn Atiq akka inni du'e baree sahaabota warra hiriyaasaa wajjiniin ajjeesuu dhaqe sanatti bahee isaan fudhatee gara ergamaa rabbii deeme.
booda dhaqanii ergamaa rabbiitti himnaan ergamaan rabbii miila isaa isaaf hahaxaanii rabbiin isa fayyisee jechuudha. Taateewwan banii Qurayzaa ahzaabii fi banii Qurayzaa booda ta'e keessaa inni tokko isa kana. Inni ittaanu nama Sumaamata ibn Usaal jedhamutu warra Yamaamaatiif dura taa'aa ture, isatu booji'ame. Sumaamata ibn Usaal jechuun nama baay'ee ergamaa rabbii jibbu, nama diinii islimnaa jibbu akkas ture. haa ta'u malee bara jahaffaa hijiraa baatii Muharram keessa of dhoskee qajeele. Inni ni deemuuf kun dhaqee ergamaa rabbiitti otuu isaan hin beekin isaaniin ajjeesuudhaaf deemaa jira ture. Kana ajajes Musaylimatal Kadhaab ture. Nabiyyi Rabbi alayhi salaatu wassalaam Muhammad ibn Maslamaa nama jedhamu nama soddoma kenneefi Bani Bakr ibn Kilaab warra jedhaman naannoo Dariyyaa jedhamtu jiraatan isaan kana akka isaan adabuuf akka isaan dhaqanii isaan adabaniif ergee ture. Muhammad ibn Maslamaa fi gareen isaa warri Bani Bakriin adabuuf deeman kun otuu deebi'aa jiranii karaatti Sumaamata ibn Usaaliin kana argani. Booji'anii qabatanii dhufan Madiinaan fidan. Masjida keessatti utubaa masjidaatti hidhan. Ergamaan Rabbi itti dhufeeti maaltu si bira jira yaa Sumaama jedhee gaafata. Hidhame gaa qabamee booji'amee dhufeechi itti hidhamee jira masjida keessatti. Maal yaada maalii qabdaa jennaan yaada gaariin qabaa jedheen. Yoon ajjeefte nama dhiigni isaa sadarkaa qabu ajjeeste yookiin ammoo silaayyuu ajjeefamuun qaba gumaa keessantu narra jira kanaaf na ajjeefte waan guddaa miti. Yoo natti arjoomte immoo nama si galateeffatutti arjoomtee gadhiiste kunis akkasi. Yoo qarshiin akkasii kaffalamu barbaadda ta'e waan barbaadu qarshii hammamii akka fudhachuu barbaaddu gaafadhu jedhee dubbata. Sumaamata ibn Usaal kun ergamaa rabbii dhiisanii bira darban. Guyyaa lammaffaas akkasuma guyyaa sadaffaas akkasuma. Booda namicha kana gadhiisaa jedhaniin gadhiisanii dhaqee qaama isaa dhiqatee deebi'ee dhufee muslima ta'e. Achii booda jedheen yaa ergamaa rabbiin kakadhee jedhe. Fuula lafaa kanarraa wanta ni jibbu siifi si ture jedheen fuula lafaa kanarratti biyya lafaa kanarraa namni ani jibbu inni guddaan si ture yaa ergamaa rabbii. Amma fuulli lafa kanarraa jaallatamaan na biratti fuula keeti. Akkasumas diiniin ani baay'ee jibbu lafa kanarraa diinii keeti. Amma immoo diiniin na biratti jaallatamaa ta'e diinii keetii jedheeniin. Achii booda otuu deebi'aa jiru gara Makkaa umraa godhee Qurayshoonni amantii kee gadhiistee jedhanii isani muslima ta'eef arrabsaniin umraa gochuuf Madiinaa Makkaan deeman. Achii booda jennaan ani rabbiin kakadhee jedheen biyya Yamaamaa jedhamurraa qamadiin firiin tokko isinitti dhufu hamma Muhammad hayyama isinii godhutti amma Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam hayyama isinii godhanitti isiniif dhufuu hin danda'u kana booda jedheen. Gaafa dhaqee biyyatti galu Yamaamaatti gaafa deebi'u akka qamadii warra Makkaatiif hin fe'amne taasise. San booda ergamaa rabbiitti barreessanii hayyama gaafatanii ergamaan rabbii hayyamee fi ergamaan rabbiis akka nyaanni sun dhufuuf hayyamnaaniif warri Yamaamaa qamadii akka Makkaan galchanii gurguran yookiin akka warra Makkaatiif qamadii geessanii gurguran hayyamame. Sana booda wanti ta'e kun yaada Sumaamaa wajjiniin raawwatame. Inni biraan intani lola warra Banu Lihyaan jedhamudha. Banu Lihyaan jarri warra Rajiic bakka jedhamutti musliimoota ajjeesanidha. Kallatti daangaa Usfaan keessa achi fagaatanii argamu. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam waa'ee jiraa booda aanse. Yaani lola jiraa kana lolamuu qabu warra Banu Lihyaan kana booda irra aanse. Gaafa warri Ahzaab wal facaasanii achi booda diinaan loluun xinnoo tasgabbaahee jedhu Madiina irratti Abdallah ibn Ummi Maktuum itti gaafatamaa bakka buusee Rabiicil Awwal bara jahaffaa hijraarraa deeme. Nama 200 sahaabota irraa fudhate fardaan warri lolan nama 10 turan gaafa sana. Deemsa isaa ariifatee itti fufe dhaqee Baxnu Garraan bakka jedhamu qubate. Bakka sanatti
sahaabonni rasuula rabbii alayhi salaatu wassalaam warri rajiicitti dhuman naannoo sanatti dhumanii bakka sana qubatee jaraaf du'aa'ii kadhate bakka sana guyyaa lama bule banu lixyaan baqatanii gaaratti nam'an gaara gubbaatti baqatan tokkoon isaanii iyyuu hin argamne nama 10 warra fardaan lolu gara Usfaanitti erge san booda Qurayshiin akka isaan dhageessee sodaa isaanitti nam'uuf akkas godhee ture rasuula rabbii alayhi salaatu wassalaam eega guyyaa 14 qeerraa yookiin madiinarraa fagaatee booda rasuulli rabbii alayhi salaatu wassalaam deebi'ee manatti galee jechuudha deebi'ee madiinatti gale inni kan biraa jumaadul uulaa bara jahaffaa keessa rasuulli rabbii alayhi salaatu wassalaam Zayd ibn Haarisaa bakka al-Ciis jedhamtutti nama 170 akka isaan dhaqanii naggaadota Qurayshii Shaam irraa dhuftu dura bu'anii jala goraniif itti erge naggaadota Qurayshii kana kan hogganee fuudhee deemee Abu Aas ibn Rabi'i jedhama inni abbaa manaa intala ergamaa rabbii Zeynabaati radiyallahu anha san booda musliimoonni naggaadotatti kana qabanii qabeenya achi keessa jirus fuudhanii namoota siis qabanii dhufan Abul Aas harkaa baqatee bahe Madiinaan dhufee Zeynabaa kadhate akkasiin jaarsummaa ergamaa rabbiitti baatu Zeynabaan tala isaanii kadhate isheenis ergamaa rabbii irra barbaannaan tole jedhanii ergamaa rabbii deebisaniif xinnaasaas guddaasaas waan fuudhame hundumaa deebisan maaliif jennaan Abul Aas kun dhiira namoota makkaan keessatti argaman naggaadota warra qabeenya qaban warra amanamoo ta'an keessaa isa tokko ture namoota lakkaa'aman keessaa isa tokko ture egaa ergamaan rabbii alayhi salaatu wassalaam qabeenyicha kana itti deebisanii booda innis makkatti deebi'ee amaanaa jaraa galchee amaanaa bakka bakkaan gahee san booda muslima ta'ee godaanee ergamaa rabbii bira dhufe gaafa inni madiinaan dhufu rasuulli rabbii alayhi salaatu wassalaam mucaa isaanii Zeynabiin radiyallahu anha nikaadhuma duraatiin itti deebisan sunis eega waggaa 3 turanii boodadha waggaa 3 way eega turanii booda bakka gaafa kana waa'in dubartoonni muslima ta'an kaafiratti deebifamuun buufamuu isaatiin alatti jechuudhaan turre kun sana booda yaadni kun dhufee nikaahiin yookiin wal fuudhiinsi jarri duraa wal fuudhanii jiran akkuma jirutti ture jechaadha eeganni kun walitti deebi'anii boodadha kan inni ta'e jechuudha inni kun rasuulli rabbii alayhi salaatu wassalaam egaan kana booda kutaalee waraanaa garaagaraa yeroodhaa yerootti ergaa turan kanneen ergaman keessaa waan baay'ee kan hojjetantu jiru sharrii jarri kakaasan dhaamsuudhaaf waan baay'ee hojjetanii jiru kanneen keessaa gara kan argaman tokko gazwaa bani Mustaliq jedhamu duula bani Mustaliq irratti geggeeffame faatu jira egaan mata duree kanaan hanga walitti deebinutti haadaa wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad